Naafi Oo Simboo, waan ta'e si gaafadhu. maalidha laata? Kan eeyyama koo si gaafate kun. Waan guddaallee miti. Akkasumatti si gaafachuu barbaadeen malee. Tole na gaafadhu. Maalidha? Waa'ee koof kee maal yaadda? Jechuun maal jechuu keeti? Maaltu bitaa sitti gali? Gaaffii ifadha. Jechuun koo maaliif na gaafattee jedheeni? Ani sababa qabaachuu dhiisuus danda'a. Garuu gaaffii koo naaf deebisi. Tole maal siif deebisu? Naafi ani qoosaan jiru. Gaaffiin si gaafadheef akkamitti deebii na gaafatta? Maal godhuree? Yoon siif deebise natu gadda. Yoon callise immoo situ gadda. Kun immoo maal jechuudha? Simboo, an si dhabuun barbaadu. Garummoo maal? tole maal godhu? Keessa koo amansiisee wanta kana murteessuudhaaf humna hin dhabeef. Naafi kun jireenyadhaam addunyaa murtoo malee hin gaggeeffamne. Maal jechuudha? Akkamitti murteessuu dadhabde? Amma irratti kanan beeku wanta lamaan kana qofa. Maaliif maal? Simboo ko an siin adda ba'uun barbaadu. Keessi koo waa'ee siin adda ba'uu gaafa yaadu kophummaa hamaatu natti dhaga'ama. Siin adda jireenya yaaduun dukkana ifatti hin baane wayii natti mul'isa. Oole inni lammaffaanoo? Garummoo murteessatti seenuu hin dandeenye. Yaada lama ta'een rakkadheem Simboo ko. Maal godhu? Kana naaf hubachuu qabda. Yeroo naaf laadhu. Wantoota hundarratti sammuu koo hojii walii galuun qaba. Naafi yeroo natti jettu kun isaan lakkoofnidha miti? Fedhii dhabuu yoon ta'een wanta barbaadaniif furmaanni hin dhabamu. Hanga ati of hubattu oliin si hubadhe. Garuu ati ofirratti wallaalaa jirta malee. Tole maal godhu? Waan gootu ana miti kan sitti himu. Yeroon siif laadhee otoon ofii koof laadhee yaada koo hedduu itti milkeesseen jira ture. Yoo jettes wanta ati gootu osoo hin taane wanta nani gochuu danda'u sitti himuu danda'a. Kanaaf nagaa ta'e. Simboo, na hubadhu kaa. Si hubadheeraam. Yeroo naaf laadhu jettee kunoo yeroo murtoo siif laadheen jira. Dhimma murtoon dadhabameef dhiisuunis furmaataam. Dirqama murtoon dhaga'uu barbaadu irra ga'uun sirraan eegamu. Yeroon kee lakkaa'uu jalqabeera. Sirraan qooddadhu. Nagaan ture. Simboo, Naafi daqiiqaa muraasa of jalaa gubaa jirta. Itti fayyadami. Fatuma yaadini yani keetuma jaalallee toosii ammalleessuma akkana bakkasi dubbiin jaalala ankunoona seenaa morma kee jala morma keellee miti. Misirroo lamaan kan gammadanii misirroo lamaan kan gammadanii sedaagaa ilaa baga geessanii. Misirroo lamaan kan gammadanii misirroo lamaan kan gammadanii. Kenna. Maal taateedha? Kenna argitee? Kenna argitee? Eenyudha kennaan obboleetti? Eenyu waamaa jirta? Eenyudha namni ol seenee ba'e? Lakki namni ol seenee ba'e tokko iyyuu hin jiru. Maal jechuudha? Mucaan dhiiraa tokko ammoo ol seenee hin baane? Tasgabbaa obboleetti. Namni ol seenee ba'e tokko iyyuu hin jiru. Sitti fakkaateeti malee. Akkamittiin tasgabbaa? Nama ija kootiin argee namni tokko iyyuu as hin turre naan jettaa? Nama ol seenee gadi ba'e kana eenyummaa isaa beektaa? Eeyyee sirriitti malee. Eenyudha inni? Kennaa kooti kaa? Dhiifama obboleetti. Namaatiin naan jechaa jirtu kana beekuu hin dandeenye. Ishoo baga wallaalti. Nan deema. Nagaan ture. Uffata tombaas immoo? Dhiifamu. Qalbiitu nan jiru. Hoodhu uffata kee. Tole. Afachuu? Mana kanatti osoo lubbuun koo iyyuu badee itti gaafatamummaan fudhattan jechuudha? Akkamittiin nama dudduuba kootiin dhufee saggoo koo na qabee yeroon ofirra naannoo fiigee ba'e akkamittiin argine jetta? Iddoo kana amman ta'aa turetti namni ol siin jiru siin jechaan jiraam. Bilbilli koo eessa jira? Aaniin beeku bilbilli keessa akka jiru. Akkamittiin beeku jetta? Bilbila kiyya yeroon dhufu harka koorraan qaba. Tarii boorsaa kee keessa keessee irraanfatte taakaa ilaali. Eeyyee boorsaa koo keessan kaa'e. Meerre boorsaan koo? Kunooti. Galatoom. maal yaadda garee? Nagaa bultee? Nagaa galata waaqaa. Akkamati? Anis nagaa kooti galata waaqaa. Bariin nagaa? Gaariidha. Si bira akkam? Ana biraas gaariidha. Homaan jedhu. Hojiirra jirtaa? Yeroo xinnoo naa kennuu dandeessaa? Dhimma cimaadhaaf si barbaade. Dhimmicha bilbilaan dubbachuu hin dandeenyu? Qaamaan osoo wal agarree haasofnee natti tola. Yeroo dheeraa sirraan fudhadhu.
Tole. Galatoon iddoo isaa ergaa gabaabaadhaan si beeksisa. Haa ta'u. Iddoon kun maal jedhama? Mana Veelloo Voobraayidal. Tole. Mana Veelloo Voobraayidal gamoo Naafraan darbii tokkoffaarran jira. Achitti kottu. Okay. Dhiifama miirri kee waan jiqame fakkaata. Maaltu si mudate? Annatu dhiifama siin jechuu qaba obboleettii ko. Sin sardee miti? Dhiifama guddaa. Omtuu na mudanneem akkasumaan yeroo tokko tokko amala akkasiin qabu. Tole. Veelloowwan keessan immoo baay'ee bareedu. Galatoome. Kamtu sitti tole? Ati isa kam filatte? Isuma kana. lamaan kan gammadani Ga'uun oolu bilbileera. misirroo lamaan kan gammadani edagaa'edha baga Akkam nagaa keetii? Nagaa kooti. Kunoo iddoo kana taa'a. Tole. misirroo lamaan kan gammadani Bareedduu koo al tokko waliin haasa'u? Tole rakkoon qabu. Manguddoo nu eebbisa Tole. Inuma nagaatti nama amtee osoo naaf ibsitin itti tole. Dhimma nasitti si waameef waan tokkoof ture. Akkuma argitu kun mana Veellooti. Kanaafuu Veelloon guyyaa cidha koo uffadhu filachaan jira. Gaariidha haa ta'u. Anaanoo asitti na waamuu maaliif barbaachisa? Akkana filachiistuuf. Nan qooseen. Qoosaa kee jaalateera. Gara dhimma kee. Kennaa koo har'a guyyaa kamiinuu ol natti dhaga'amee jira. Maaliif? Kennaa koo si wajjin hariiroo jaalalaa bareedaa sana adda kutee nama biroo wajjin cidha godhachuuf guyyoota qubaan lakkaa'amantu hafa. Kanaafuu? Akkuma na argitu keessi koo nagaan qabu. Waan kana maatii koo gammachiisuu fi afaan hawaasa naannoo kootii sodaafan waan kana raawwachaa jira. Osoon ilaaluu allayyaatti deemuun sodaadha. Kennaa koo jireenyi ciigaasisaa wayii fuulduraa koo akka jiru natti dhaga'ama. Murtoon koo dogoggora moo sirriidha? Isa kanan beeku geechi. Yaada kana irratti na mariisuudhaaf na waamte taanaan homaa si gargaaruu hin deemuun qaba. Akkamitti deemta kennaa? Garaa kamtu tole siif jedhe? Sammuu kamtu siif amane? Miilli kee socho'aa tole jedhee? Akkamittiin hin socho'u? Nama narra caalchifattee jaalattee wajjin gaa'ela godhachuuf jirtaa? Amma murtoon koo sirrii miti jettee na gaafachuun kee waan itti qoosteen fakkaatu? Tasumaan fakkaatu kennaa. Dhugaa jirutu isa kana. Dhugaa dubbachuuf dura yeroon gara kana dhufe keessi koo nagaan qabu ture. Veelloo kana uffadheen osoo fuullee keessatti of ilaaluun of duubatti si arge.